Sila sii baase kallattimaan gadi qabdee delete ifirraa goota. Delete gootee yeroo raawwattu bakka kanas on ifirraa godhi, ifirraa hidhi jechuudha. Gmail password keetii asirratti akka hin dhiifne, namni yoo telefoona kee password beekee sirraa fuudhu taate kallatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota kabajamoo jaalatamoo. Nageenya kana kan jaalaf kabajaa iddoo isin jirtan isin har'a qabu kan daawwachaa jirtan Musloo Tube. Akka duraan barattan warroota yoo ta'u channel keenya dhuftan kanaaf subscribe maamila kana hojjetu irratti waan haaraan walitti jira. Telefoona kee kana xiqiiqa sakandii 3f yoo kan nama kennitu taate, namni password kan kee beeku taate, sakandii 3 osoo hin gahin password kee hunda isaa, kan Gmail password kee hunda isaa argachuu danda'a namni jechuudha. Kan Facebook, kan TikTok haa ta'u, Gmail itti qabdu password isaa hunda'u sakandii 3 osoo itti fudhatin argachuu danda'a jechuudha. Seela arguu danda'a. Yeroo akkam yoo taate, yeroo amma wanni as keessatti kun on kasii jiru yoo ka taatu taate, kallattiin sakandii 3 osoo hin gahin namni password Gmail password keessa hunda'u argachuu danda'a jechuudha. Akkamiin ifirraa laalla, akkamitti ifirraa balleessita jedhu waliin ilaalla. Walitti deebina jira. Kallattiimaan Gmail Google keessa seentanii Google Chrome seentan jechuudha. Ni seenna. Yeroo seenne irraa ban kallattiimaan profile keenya irra cuqaafna jechuudha. Yeroo profile keenya cuqaafne irraa ban jalatti ni gartan, passwords bakka jedhu kan ni gartanii asirra cuqaafna jechuudha. Yeroo asirra cuqaaftan as jalattiin isinii baasa password hunda ta'u, kan Facebookaa kan yoo asirratti kan password save passwords on kan sii jira taate, kallattiin as jalatti passwordiiwwan sii baasa jechuudha. Yeroo asirratti sii baase kallattiimaan gadi qabdee delete ifirraa goota. Delete gootee yeroo raawwattu bakka kanas on ifirraa godhi, ifirraa hidhi jechuudha. Gmail password keetii asirratti akka hin dhiifne, namni yoo telefoona kee password beekee sirraa fuudhu taate, kallattiimaan password kee hunda isaa seela argachuu danda'a jechuudha. Haala kana ifirraa eega, kanas ifirraa cufaa, Gmail as jala jiru gadi qabdanii kallattiin delete ifirraa gootan jechuudha. Haala kanaan password keessan jabeeffadha. Qophii irra kana fakkaata. Qophii kana fakkaatu walitti nagaan nu tura. Masartuu subscribe jechuun maamila kan ta'an hojjebeessaa, nagaan nuuf tura.